Tiyaaddaniituma wanti kun hin dhufattanii yaaddaniiti. Tiyaaduu keessa darbee nurratti haa irraanfatamuudha. Duuba wanni abdattan homtuu hin jiru. Waaqa tokkicha. Fi saba bal'aa kana. Amma galma keessanii qabsoon keessa sun bakka naa gaheetti yaaddama Mogoroon. Dhaqan geerraran gala geerraran jedha Oromoon. Tiimiin keessa suni nama sodaachistu ture. Hoolaa qallee kochee nyaachuu barree. Hoolaa qallee kochee nyaachuu barree. Erga hoomi maaliif erga hoomi lammiin koodiina qabba. Finfinneetti galla beenaa raddaa gullalle Finfinneetti galla beenaa raddaa gullalle yeroo wal daganne ijoollee waliin guddanne yeroo wal daganne ijoollee waliin guddanne. Hattuun kabaja siin qabu safuus hin beeku. Isteejii irratti sigaaraadhaan fuula guban jira. Anuma xaana godheen arge. Mogoroon fi atileetummaan. Artiidhaan galma gaaseen ani. Oppidiyoon yeroo sanatti faaruu wayii isinii kenna. Faarfachuu maa didee? Abaa'uu nama nyaatuudhaan. Abaa'uu nama nyaatu miti kun Oromoodhaan jedhaanan. Gaafa fudhadhee deemu maayikii intan oppidiyoo miti ashemeetti naan jedhan. Siyaasa paartii akkamitti ilaalta Mogoroon? Akkatti micciirree jijjiirratanuu. Hookaoo laali jorroo bosona silee lisagoon. Buluu sidiyoon tan kiyya. Waan ta'eef kanatu guddaadhaan. Adorbaa san dibbee dhoofne jabeessinaa keenyan xiqqeessina. Harmammoo na argaan borna dhoskaa ta'a. Harka fuune kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan keenya har'aas sagantaan keenya Buluu Studio irratti aartii fi aartistoota wajjin goonu amma jalqabee jira. Sagantaa keenya har'aatiin keessummaan keenya har'aa eenyu laata? Hooka'oo laali jorroo bosona silee lisagoon. Hooka'oo laali jorroo bosona silee lisagoon. Kan jedhudha. Sagantaa keenya irratti namni daawwachaa jirtan subscribe gochuun nuuf jalqabaa yeroo dhuma irratti immoo saganticha isin tolee laayikii sheerii fi akkasumatti ilaalcha qabdan immoo koomentii irra nu kaa'aa isiniin jenna gara keessummaa keenyatti deemna. Keessummaan keenya irra jijjiirama siyaasaa yeroo darbee yookaan immoo maaster pilaan irratti ture shoora guddaa kan taphachaa ture. Weellisaa Mogoroo Jifaar keessummaa keenya irraati. Mogoroo Jifaar baga nagaan dhufte. Anaa dhufu siin jenne Mogoroo. Baga nagaan noo hidan. Buluu Studiyoon jajjabaachaa jira. Omaan jennu. Sinuma wajjin gaa. Ayyee. Sinuma wajjin. Awwalooti. Awwalooti dhuguma. Dhugaadha. Keessummaa keenya taateetu nu kabajjee namoota nu daawwachaa jiraniifis kabajjee stuudiyoo keenyatti waan dhufteef guddaa galatooma. Galatooma isinillee fayyaa argadhaa. Waan qabnu waliini. Waan dhabnes waliini. Homaa jechuu miti. Qaama na bira jirta malee gurra uummataatii fi ija uummataa irra jirta. Namni baay'ee si beeka. Garuu Mogoroon inni dhugaa. Eenyu laata? Mogoroon maqaa qabsoo kooti. Warquu Jifaari. Mogoroon maqaa keetti miti? Maqaa qabsoo kiyyaati. Warquu Jifaar. Warquu Jifaari. Ani baay'ee ani beeku Mogoroodhaan ifanii. Tanan ittiin beekamu garuu Mogoroodhaan. Okay. Waraqaan eenyummaa keetti eenyuun jira? Warquu Jifaar hin jira. Dhugaa itti? Dhugaa. Anis warri nu daawwachaa jirus natu dogoggoree laata hin jedha malee. Hin dogoggorre. Dogoggoree. Mogorummaan beekamtaa fa'i. Durumatti qorattee dhufte hin dogoggorre. Mogorummaaf jedhamere. Mogoroo jechuun lafa seenati lafa gootati biyya malee maqaa namaa miti. Lagasaati biyyasii laga Mogor kana asii aga cirracha laga Abbayyaa kanatti hin beektame. Lagni Mogor kun namoonni isaatiillee jajjabaadha. Maqootii kana gaafa isaan akkasitti gabaa dhufanii naannoo Xurrii fi naannoo Salaalee kana hedduu karaa Gumbichuu kanaan qabee karaa Yaayyaa Gullallee kanaan hin dhufu. Fardeen isaanii hidhataniit waa daldalatanii gizee galan ijoolleen magaalaa kun fardeen isaanii kana jalaa hiikuu hin darbatu. Gaafa kanaan immoo nan ari'a dhagaachan. Gaafa kana kunis Mogoroodha inaan jedhu. Hin darbatu. Amma kan nama baadiyyaadhaa dhufe akkamitti ilaalu seete ijoolleen magaalaa ta'eeti ilmuma Oromoo ta'eeti abbootii isaa tan baadiyyaadhaa dhufe kana eenyummaa isaa wallaaluudhaan akka gadaantummaatti ilaala. Isaan daadhii isaaniitis uffatan dhuganii fardeen isaan irra bahanii warra guutummaadhaan beekamu sinni isaan uleedhanii saniif anillee ulee kanan jaaladha isaanumarraa dhaalee kanaaf Mogoroo naan jedhan. Mogoroon Mogorgaa iddoo seenaa qabeessadha. Keessattuu gara Salaalee kanaan miti ree Mogoree. Dhugaadha. Asii agameetti qabsaa'onni baay'een irratti qabsaa'anii achi daggalagalanii shiftaa jedhamanii illee bakka sanitti miti iddoon kan akka badhaadha Ilgaasaa fa'aan. Dhugaadhaan akka Fayyee Garasuu akka Badhaasaa Gammadaa gootonni meettaa keessaa fa'aan akka Naggasaa Wagii baay'eetu jira. Inni lakkoofne finnu akka Kabbadaa Buzunash lafti meettaadhaa qabee lafti Mogor kun mijataadha. Lafa albuudati illee dhaarratti. Lafa albuudati
lafa warshaan keenya simintoon keenya irraa burqameen dhumne arrumallee. Kanaafuu mogoroon dhalataa Salaaleeti jechuudha gara Salaalee kanarra jiru. Salaaluma. Kun shakin jedhin. Iddoo kamii? Tanan dhaladhee magaalaa Fiichee Aanaa Giraar Jaarsotti tanan guddadhe Turritti. Asuma dhiyoodha. Amma immoo Sulultaa. Oromiyaadha walumaa galatti. Dhuguma hojiin kan keessan aan Oromooti. Aan Oromooti. Oromoorra darbee akka biyyaatillee jijjiirama siyaasaallee yeroo sanatti baay'ee socho'aa warra ture keessa ati gara fuulduraatti aan mul'atudha. Dhugaadha. Mogoroon gara hojii aartii kanaatti naa dhufu yookiinis immoo gara amma hojiin kan kee baay'inaan qabsoo saniin Hoolaa Qallee isaan beekamtu baay'inaan. Itti yaaddeetuma gara kanatti galtee moo yoo tokko aartiin akka carraa yookaan siyaamti yookaan atitti deemtaa yookaan immoo tasatti galtaa miti itti yaaddee galtee moo? Aartiin na waames miti ani. Ganamuma kennaa kiyya ture. Ani daa'imummaan na sirbaa akka carraa NGO'n tokko naannoo muka turre jira. Yoo sirbu kana bakka gaa'elaa deemee na sirbaa bakka jiru waa jiru kan na waamanii nan dhiichisaa na sirbaa saniif NGO kana keessatti immoo hammatamee irra deebi'ee rimiisii godhe malee Hoolaa Qalleen tanuma duraan dalagaa ture keessayii saniif aartii dawaamee gizee maaster pilaan hin dhufne san duruma nan kilabiifaa ture aartima kanaan leenji'ee bahee gara aartii keessan ture beekamtiin kiyya yeroo san dhageettiin kiyya yeroo san ol ka'ee yaada mul'atu malee san duran aartii keessa ture. Akka 95 naannoo 96 akka gara aartiitti jalqabdes iyyaafadheera. Dhugaadha. Anuma ijaa fi gurra uummataa keessa galteetu bara maaster pilaanii sana. Bara maaster pilaanii sana ta'e. Yoom ture inni 2007 8. Naannoo sana. Dhugaadha. Yeroo sanatti ajaa'iba ture. Nama sodaachistu ture. Akkasuma. Tiimii wayii tokko jira. Siigalee tiimii keessa suni an akka Shimallis fa'aa, an akka Tiiqaa fa'aan, Abarraa Beegii fa'aan namoota baay'eetu jiru yeroo sana. Sochiin yeroo sana qawwee caalaa sinaan itti socho'aa turtan sun. Itti yaaddaniituma wanti kun hin dhufattanii yaaddaniiti akkasitti galtanii? Itti yaaduu keessa darbee nurratti haa irraanfatamuudha. Dhaloota dhufuuf lafa keenya hin duunadha nuyi. Jiraannee irra wal arginaa miti. Murannoo yeroo san qabnu hin duunaa an jiraate hin jiraataa an du'e hin du'aadha. Itti kutanneetuma. Saniif wayyaaniin maafii haadha kana keessatti nuuf fixuus hin dandeechi. Tana fee nafa. Tawwaa inni hiree isaa kennee immoo ta'e dhaloota dhufu irratti nurratti haa irraanfatamu. Gareen maafiyaa kun kufuu qaba jenneeti. Yeroo sanatti akkas gadi baatee foddaa televezyiinii yookaan immoo foddaa yuutuubii kanarratti gadi baatee sirbuudhaaf dhiisi anifatti wal maddii teenyaa sa'uudhaaf xiqqoo wal shakkaa turree miira'ee. Kun lubbuma kennumaaf itti kutattaniituma waan ta'eef malee. Itti kutanneetuma aarsaa. Mari'attaniiti? Mariin hin jiru. Atis kooma itti kutattaa? Haga ta'e warri walitti dhufeenya qabnu warri walitti dhiyeenya hin jirru anaa Abarraa Beegitii Shimallis Abbaabbutii haga ta'e wanta tokko irratti nu waan jechoota walaloodhanis wal gargaaru yaadanis wal gargaaru sirbaanis wal gargaaru sagaleedhanis wal utubuu yaadanis wal utubuu akkuma ijoollee mana tokkotti guddateeti nuyi. Yoo ilaalte ta'ee sirba kiyyarra shimeeffaan illee shubbisaadhaanaaf Abarraa Beegitillee shubbisaadha akkasumaanis tan isaan irratti sanumaa wal gargaaru hin jira tokkummaadhani. Weellistoota biraa soo carraasan istiidiyootti wal arganne waanuma tokkummaati. Haala amma gandummaan dhufee gooxidhaan wal ciru kanaa miti. Jaalalatu jira. Yeroo sana Hoolaa Qallee kochee nyaachuu warree sirba kan keessaa tokko inni baay'inaan gara uummataattis si make. Har'uma kanallee miira wayii qaba si galee wanti hojiin suni. Viidiyoo achirratti sirba keetirratti hojjetame sun akkamitti waraabbameeti sagantaa isteejii wayii irratti natti fakkaatame hojiin sun. Irra deebine. Yeroo duraatiif Tafarii Bokonnoon amma charchii tajaajilaa jira. Tafarii Bokonnoon kun silkiidhaan na waraabe namni waraabbillee gadi bahee si waraabu waan ta'eef. Qinibbirii isaa immoo gama muuziqaatiin tannaa dalage Dinqeessaa Dabalaati. Isa waan ta'eef istiidiyoo sanatti wal argine isa jedhiitoo Ibroo Ibsaa lamaaniin ijoolleen kun silkiidhaan naa waraabanii qinibbirumaan gadhiisnee waggaa lamaan booda sirba san immoo isteejii irratti gaafan dalagu Abraa Biraayyaa immoo isteejii irraa waraabee sirboota san uummataan gahe ani isteejii irraa. Lammata editii ta'eeti malee sanii miti. Isaan dura jira. Isaan dura jira. Silkiidhaan gadhiifame.
Amma baay'inaan garuu an jiru ani isteejii uummanni baay'een Jiru irratti santu argamu. isteejii xiqqaan koonsartii isaa dalaggeeffaarraa Abiraam Raajis koonsartii lammata qopheessee giinci irratti faan dalagni faa fudhanne. Konsartii iddoo garaagaraatti walitti Iddoo dhufee. garaagaraatii fudhanne. Uummanni sun yeroo sanatti akkanatti gadi bahee konsartii xiiqii wayii qaba jechuudha. Uummanni xiiqiin isaa galaana. Uummanni kun galaana bara. Xiiqii addaatu jira ture. Xiiqii addaa qaba. Sodaa tokko malee bahee, sodaa tokko malee wal cinaa hiriiree, sodaa tokko malee nu isin jirra jedhee. Sabni tokkummaa gaafa uume bare, homaa wanni ta'uu danda'u hin jiru. Tokkummaatu jira, gamtaatu jira waan ta'eef. Haati keenyas akka hoon keenyas mana teechee waaqa nuu kadhachuudhaan tokkummaadha. Jaalala jira waan ta'eef. Sirni yeroo san bulchullee sodaa keessa jira waan ta'eef. Wanti nutti bu'u hin jiru yeroo sanatti bakka uummanni jirutti. Duuba wanni abdattan homtuu hin jiru. Waaqa tokkicha. Waaqa qofa. Isa babal'aa kana. Ajaa'iba. Wanni isinitti mul'ate jira jechuun wanti akkanaa kun jiraate garuu isintu akka carraa as jiraateef malee dargaggoonni baay'een immoo wareegamanii anas hin geenyu baay'eetu jira. Guyyaa arsadiitu meeqatu wareegame guyyuma arsadii san. Baay'ee dhugaa. Guyyaa arsadii san nama meeqa wareegame. Dhuguma. Yaadachiisnu magoro. Inta. Hoolaa qallee kochee nyaachuu barree. Dhugaadha. Xiqqoo ishee yaadachiisa. Hoolaa qallee kochee nyaachuu barree erga hoomi maaliif erga hoomi lammiin koo diina qabba. Hoolaa qallee kochee nyaachuu barree erga hoomi maaliif erga hoomi lammiin koo diina qabba. Eebbisa addunyaa iyyanuun argani biyyeen daangaa mutii walirraan taragan taadde birruu iyyanuun argani biyyeen daangaa mutii walirraan taragan abbishee garbaa iyyanuun argani biyyeen daangaa mutii walirraan taragan finfinneetti gal beenaa raddaa gullalle finfinneetti gal beenaa raddaa gullalle dhiiroo waldagan ijoollee waliin guddanne dhiiroo waldagan ijoollee waliin guddanne. Finfinneetti galla beenaa raddaa gullalle Finfinneetti galla beenaa raddaa gullalle dhiiroo waldaganne ijoollee waliin guddanne dhiiroo waldaganne ijoollee waliin guddanne Finfinneetti galla Burrayyuu gubbaa naannoofne Finfinneetti galla Sabbataa gubbaa naannoofne Finfinneetti galla Galaanis gubbaa naannoofne Finfinneetti galla Tukamis gubbaa naannoofne Finfinneetti galla Sadaffaa gubbaa naannoofne Finfinneetti galla Sulultaa gubbaa naannoofne Finfinneetti galla beenaa raddaa gullalle Finfinneetti galla beenaa raddaa gullalle dhiiroo waldaganne ijoollee waliin guddanne dhiiroo waldaganne ijoollee waliin guddanne. Maal godha re'aan sagalee qabu malee? Injira malee? Injira malee? Guddaa galatame dhugaa jechuun seenaadha wanti kuni. Hojiin akkanatti si galee dhalootatti yoomuu hojiin duune keessa hojiin kun keessatti waa'een Finfinnee kun faan waa'een gootota keenya faan kitaaba jechuudha wanti. Dhugaadha. Raaga santu har'a ta'aa jira. Har'a ta'aa jira. Raaga Finfinneetti gallaan Finfinneen akka keenya ta'e namoonni nu dhaaluu hin danda'u. Numatu gizee san diinagdeedhaanis haa ta'u rakkoo addaatiinis haa ta'u uummata keenya cinaatti dhiibanii keessaa baasan malee Finfinneen handhuura abbaa keenyaa ta'uun eenyumtuu nu mormuu hin danda'u. Dhuguma. Seeranis Eeranis Finfinnee namoonni irraa haaluu hin danda'u. Homtu gaaffii hin qabu malee garamitti deemaadha malee. Ani amma wanti baay'ee na dhibu tokko keessa ani kiyya jechuun qabuudha. Uffanni kun kan keedha. Nan beeka. Anuma ati uffatte kana kiyya jechuun. Alaa dhufan kiyya jechuun dhiisoti. Waanuma keessan. Waanuma keessan. Hin barbaadaga. Hin barbaadaga. Si gabaan barmana namaa seenee manni kun tan isaa miti. Akka mana isaan taane hin beeka. Akka mana isaan taane hin beeka. Garuu nyaanni nadaaf dhaqe waan ta'eef hattuun kabajas hin qabu safuus hin beeku. Hattuu ati hattuudha jedhee natti ofirraa qolachuu danda'u qaba. Malee hattuun mana kee dhufee gaafa si saamu gola keetiin alatti gadi lakki abbaan qayyaana achuma taa'eeti. Keenya waardiyyaa eeguun qabu. Waardiyyaa santu nu ta'uu qaba. Garuu nu biras badiis ni jiru ta'e adda biroon maali of gadi qabu tokko jira ture. Gadi of hin qabne rakkoodha. Sirna keessa dabarree waggaa 250 dhufne sani. Santu gadi nu qabe. Sitti bee barammas maaltu jira sitti hattuun gaafa qayeetti nu dhufu hannaaf dhufe. Hattuun qophaa'ee dhufa. Ani immoo abbaa qayeetti jedhee tan dallaa tolfachuu dhiise. Of dagannaan bakka san taate. Of dagannaan bakka sanitti. Dhaloonni immoo waan isaan madeeffata.
Amma hoo Oromoon ansinitti qabsooftanii itti wareegamtanii qaaman miidhamtanii yeroo sanatti akkasitti falmaa turtan sun amma galma geessanii qabsoon keessa sun bakka naa gaheetti yaadamamu biroon akka dhuunfatti. Dhaqan geerra dhangala geerra jedha Oromoon. Oromoon kun waa malee mammaaku bara. Dhaqan geerra dhangala geerra jedha. Fuudha odoo manaa baatu gaafa fuudhaaf deemtu farda yaabbattee ganaa manaa baataa miti. Dhayiteen talaa'uun agarre maaliin deebi'uu keetuun beektu. Deebi'uu keetuun beektu dhaqa maaliin geerra. Dhuguma. Haa ta'u. Mee iddoo wayiitti immoo mogoroon isteejii irratti sigaaraadhaan fuula guban jira. Bishooftuuttan kilabiin hojjedhaa. Halkani booratiya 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 narranoo limboaki oduma sirba kana sirbaa jiru. Mucaan kun yeroo kaan dhufee na badhaasa maamila keenya in quuffatee natti fakkaate maayikii narraa fuudhee sirbuuf na gargaaruuf seetanan akkatti nan laala anuma xu'aana godhe narra aaree tanan odeensidha si waanan godhu dhabe maayikumaan mataa keessa dha'uu barbaade akkanuma xaragadheetumanii na gubde qurreessu jaaraa kun nama gubdi in ajooftisi fuula na gubde waan ta'eef aaratuma sirbeetu boqqachaa bu'ee jira. Inni hoon jedheetuma jechuun kanumaaf dhufee itti yaadee miti. Itti yaadee miti. Miira farshooti. Miira farshooti malee itti yaadee miti. Miira dhugaatii keessa waan jiruuf malee itti yaadee miti. Dhuguma. Hojiiwwan kan kee hoo mogoroon walaloo fi yeedaloo akka hojjettu nan beeka. Agarratti yeedaloo baay'ee namarraa fudhadhee hin beeku. Walaloo Caalaa Daggafaa guddaan galateeffadha carraa kanaan. Caalaa Daggafaa yeroo baay'ee na gargaareera. Hojiiwwan kan jiru hunda namarraa fudhachuun xinneenyummaa miti. Wal gargaaruu wal utubuun walittoo dhufte artii cimsa. Artiin kophaa hojjennaan kophaan milkooftu. Wanti kophaa qabnu haadha manaa keenya qofa. Haadha manaa qofa. Sanii dhala wanni qabnu waliyyoo mari'atte. Mariin barbaada yoo gaggeessite. Artiin immoo bilchina barbaada. Tokkummaa barbaada. Jaalala barbaada. Wanni si bira jiru jira, wanni na bira jiru jira. Ani yeedaloo yoo fide, ati immoo walaloo fiduu dandeecha. Kiyyumatti ta'oo jette kufaadha. Ceesisuu irratti artii kana ceesisuu irratti waliyyoo mari'atte yoo gamtaadhaan hojjette ciminuma uumaa deema. Hojiin waan uummataati. Nama dhuunfasanii miti. Maqaa keetiin haa yaamamu malee hojiin suni gara uummataatti gadi baha saba san bakka buutas. Kanaaf mareen immoo dirqama ta'a. Nam tokko tokko beekumsa isaatis yookaan immoo si gargaaruudhaafis fedhii hin qabne immoo nama baay'ee jiru. Jira. Akkaataa itti ibsattee ati nama tokkoon barati guddaa soo kabajje xiqqaa soo kabajje kabajni dura sirraa argama. Fuula keetirraa. Fuula keetirraa waan gaariitti agarsiisan namni kamuu hojiin haaraa amma qabadhee jirutu jira. Mucaa kana qaaman hin beeku silkiidhaan naa erge. Ganaa fuuldura kanatti wal argaafan mucaa qaaman. Odoo wal hin beekin naa erge. Saniif gaafa inni natti haasa'e ani walaloo fi yeedaloo si erga naan jedhu anillee miira gaariidhaan asi mal itti gammade. Gaafa yeedaloo isaa dhaga'u irraa fuun dadhabeen. Nan jaaladhe. Hojiin of harkaa qabu hunda gara hojii 7 albaman dalagaa jira of harkaa qaba. Dhiisetanan kan dursu dhaqe. Kennaan namni si gumaachu onnee keessaa waan inni fide san odoon beekin odoon namticha san anuu nan hojjedha walaloo fi yeedaloo maalitti hojjetta odoon jedheeni miira isaatillee agarre. Miira isaatillee agarre. Safuu isaatillee dandeettii isaatillee agarre. Namni baay'een anaa ol dandeettii qabu jira. Guute gadi hin baane dhaloota gadaa gadhiisaati. Gadaan immoo dhaloota qaba. Dhaloonni kun immoo dhaloonni har'aa kun dhaloota qubeetii dhaloota ciccimootu jira. Dhaloota ciccimoo muuziqaa dalaguu danda'utu jira kanaan booda. Dhaloota kana immoo karaatti qabdee jabeessuudha. Waa utubuu barbaada. Dhaloonni kun maal dhabe yoo jette diinagdee dhabaachuu danda'a. Mucaan naa kenne kun diinagdee rakkoo diinagdee ta'uu danda'a. Rakkoo beekumsa isaa immoo kana akkatti baasee ibsachuu danda'u dhiisuu danda'a. Malee dandeettiin isa bira jiru walaloonni yeedaloonni fidesan ajaa'iba nama. Inni amma dandeettii keetis hin beeka waan ta'eef hojii isaa wajjin deemu jedheetti xiyyeeffatee hojjetee siif erge. Namoonni akkana baay'eetu jiru. Gadi baasumatti yookaan immoo nutis rakkina qabna gadi baasuudhaaf namoota sana hamilee isaanii eeguudhaaf. Akkuma ati jette kana
namichi kun yookaan uummata biratti beekamtii hin qabu dhiisee dheetuma osuma hin dhaggeeffatin illee kan dhiisu baay'eetu jira jechuudha. Dhugaadha. Sun immoo mooraalii namaatillee dhaloota ganaaf fuulduratti waa ceesisuu danda'u sanii anatu sii beekatu biyya kana diigaa jira. Anas sii beekaa odoo hin ta'in hunduu gahee mataa keenya waliin beekna jennee hunduu xiinxalaa ta'uu dhiisee hojii keenya bakka hojii keenya yoo beekne biyyi kun fuulduratti ce'uu hin danda'a. Atis galatoomi. Nama tokko keessummaa ofii naa gootu baagiraawundii xiqqoo ishiin qo'atta. Namoota hiriyoota keessan irraayis yookaan immoo iddoo wal argatteettis waan ta'e tokko mee mogoroon fi atileetummaan. Atileetummaan akka cimnaatti ture iyyuu anaafi aartiidhaan galmagaa seenan atileetiidhaan galmagaa jedhee tanan minaan daldalaatidha fiigicha kiyya cimsaa odoo hin jiru suniree kiyya hin taane. Hin taane dhugaadha. Akka kiroos kaantiriitti illee kaachuu danda'utti nama akka biyyoolessaa fi fiigdee. Biyyoolessa odoo hin ta'in naannoo jaalmeedaa kana fa'aa dhufee yeroo kiroos kaantiriin kun qophaa'utu jira. Taallaa qiruccaan kunillee jira. Isa sanirratti hirmaadhee fiigan ture. Sun carraa kiyya hin taane. Fiildii kiyya wallaaluudhaan fiildiin kee aartiidha. Ayyaantummaan kee aartiirra jira. Atasuma turi naan jedha atileetiin. Kanaayyuu barbaaddee argachuun waan tokkodha. Sun immoo ifaajii si gaafata beektaa. Wantumti kamuu aartiinis ifaajii si gaafata. Moor atileetiin immoo humna mataa keetti si gaafata. Dandeetti si gaafata. Nama ispoonsara sii ta'u si gaafata. Aartii dalaguudhaaf bar tokko yoo rakkatte bar tokko keessa ce'uu dandeessa. Sun immoo dhiibban illee jira. Namoota fira jabaa qabu yeroo sanitti nama 90 keessa hojjete waan ta'eef naannoo 98 aga 2000tti yeroo sanitti immoo akkatti namni illee xiyyeeffannoo ispoortiidhaaf kennu gargar ture. Carraa qabda. Carraa gabaabaa qabda. Carraan ittiin ba'uu jira. Carraa garuu nama argachuu akka ammaa kan amma bara sooshaal miidiyaan illee toleera. Waan dandeetti xiqqoo ishii lafatti soo hojjette fuudhee si gumaacha hawaasni kun si beeksisa. Yeroo sanatti garuu rakkoo keessatti yoo horiis dhabde yoo waan tireeningii ittiin dalagdullee dhabde yoo nama hin qabaanne as dhuftee finfinneedha. Nu ijoollee baadiyyaati. Ijoolleen baadiyyaa as dhufee magaalaa keessa gahee waa dalaguudhaaf fira gaarii isa gaafata. Yeroo sanatti fiigicha jaalmeedaatti ta'uun beeku. Isa taallaa qiruccaa kana irratti ta'uun beeku. 17ffaa baateedha immoo 7ffaa baatee. 21ffaadha. 21ffaa baatee. 21ffaan bahee odoo fiigaa jiru waraqaan lakkoofsi sii kennamatu jira. Lakkoofsa kana fiigan jira naarraa citee fuuldura. Waggaa citu san yaani waraqaa sun gatii qaba jedhee yaanne. Waraqaan lakkoofsi sun ittiin nu kenname an duubaa kun bichaan laalee akka inni lakkoofsa duubaa bichaa malee fuuldura karbii irratti gizee ijoolleen nagattu anis fiigichuma san malee gizee citu sin numan laalanarraa. Anis karbii san dhorkutee amma kan wal gadhiisisuun fiigicha keessatti muuxannoon isaa karbii irratti. Karbii irratti namni humna qabu tokko si shamaxaxaa deemnaan daagatii irratti immoo si gataa deema akkasuma atillee haamilee kee duubatti kufaa deema. Gaafa kana na jalaa citee karaadhaatti makamte malee akkamitti dandeechatti baadiyyaadha dhufte akkatti fayyadamnaan jedhanii mooraaliin ganna bu'ee akka wanti hin jirti akka wanti kiyya kun atileetiin hin uqqataa biteere. Aboo mucaan kun hin dhukkubsate moo maal ta'ee jetti. Dafa qabaasta silaa. Dafa kan baasaa nadaajii gubee tananii. Gaafa kana aamileen gaafa san waan na cabeeffanillee luytes na buqqa'ee dhiisee aduu ji'a 2 guutu kun xootamaa ijaa na barbaachise. Hin bahe. Hin bahe. Ilma koo kana malee akkatti bareedda malee naan jette koo. Luka duwwaa fiigdeedhaan immoo. Zarii Abbabaa Biqilaa miti. Sanaan himaa bahe. Kaalsii hodhadhee tanan kaalsii kana walirratti akka lafti na qoyne kaalsii furdaa kana. Jalqabuma moo caammas jalaa baheetti naa fiigdu? Intinidha sitti tola beeyta amma lafti kun qulqullattii waan qabuufi waasi waraanu xaxara siin qabu. Si gadhiisa caamman xiqqoo aga ta'e tokko si gottota amma sirriitti ati tireeningii gootee xuunchan kee kun sirriitti jabaatutti si qaxaqqaxa. Caamman narraa baheeti malee anillee rakkina saniifi miti. Caammaa isa fudhachuu dhiisuudhaan keessas nama kofalchiisuudhaaf
akkasitti fiigee kaawwadhe xiqqoo karaatti namticha na fuuldura warra na fuuldura sun akka hin gadhiisne fanan amma warroota san bira geeta fiigite fuuldura darbee tanan dafee caammaa kiyya kaawwadhe. Tifaashii warra saniit illee dhaggeeffatta. Agam humna akka qabu. Agam sigatee deemuu akka danda'u. Atillee ispiidii keetiin malee bar nama san bira darbite gisuma tokko waan namni tokko amma gisee ka'u ilaallaa akka biyyoolessaattis gisee fiigan handafee fuuldura kaatu sun bar inni oo'istuudha malee nama xumuruu miti. Tifaashii isaa eessatti akka dhaabbachuu danda'u hin beekta. Koondishiniidha gaaf tokko immoo qilleensi sitti tolee qilleensa mijataadhaan inni dhufta. Daggabee 21ffaa san bahuu dhiisuu hin danda'a. Sanii gadis ta'uu hin danda'a. Sanii olis ta'uu hin danda'a. Koondishinii guyyaa saniitu murteessaadha. Kanaafuu amma hireetu garana si fide. Amma geessota fiigaa naa fidani. Jira akkasi? Geessonni jiran. Takkii mogoroo eenyu jira amma geessaa? Geessonni hin qophaa'u bara akka biyyatti. Hailee faadha gaama. Haileen cimaadhaan raawuu sana dhaqqaba. Hin dhaqqaban. Maaraatoonii kaata. Haa ta'u mee mogoro. Mogoroo Jifaar Shimallis Abbaabuu Abarraa Beekii Waaqee Badhaanee Fiqaaduu Isheetu fa'a. Taatanii too oppidiyoon yeroo sanatti faaruu wayii isinii kenne. Mogoroon maa didee faaruu sana faarfachuu maa didee? Nan dide. Dirqamaan itti kennan malee ijoolleen hunduuf jaalatee miti. Garuu wanti dhufe haa dhufu jedheetan dide. Mul'ata wayii qabdaa yommuu wanti jechi kun? Hin jaaladhu ani oppidichuma. Jalqabuma? Jalqabuma hin jaaladhu waan ta'eef. Kun yoomi barri kana jira isin hin jedhan? 2003. Yeroo sanatti baay'ee sochiin iyyuu hin jiru. Nuka Fiqaaduun kun bara 96 nama xurritti hidhame. Sababuma siyaasatiin. Sababa siyaasatiin. Barnoota irra jira piripaaraatoorii barachaa jiran. Fiqaaduu faajee jechuun diinaa ol har'a qindeessadha. Gaafa isa laallu ijoollee kana gaafa ilaallu abaa'uu nama nyaatuudhaan. Abaa'uu nama nyaatuu miti kun Oromoodhaan jedhaanan. Yeruma isa siyaasni nu gale. San dura waa siyaasa beeknuuf wanti viidiyoo faarfattu kun ani natti hin tolu. Jechuma san dhaga'uu hin barbaadu. Jechuma san dhaga'uu waan hin barbaanneef faaruu san hin hojjedhu deeme. Garuu hawwisoo wayii keessa jirtu miti? Hawwisoo keessa jira. Hawwisuma viidiyoota hojjenna. Achuma keessa ni faarfadhu deeme. Aballi sunoo aballitti sii kennuu didani? Durgoo na dhowwatan ishee. San booda maal goote re'aati? Maayikitti eessa goote? Maayikii fudhadhee deeme. Jalaa fudhatte? Jalaa fudhadhee deeme. Gaafa fudhadhee deeme maayikiin tan viidiyoo miti ashima itti naan jedhan. Ano viidiyoo miti Shimallis hin jedhani? Shimallis Abbaabuu. Jawaanan deebise. Ani akka ergasii naan dhagahu. Qorannoo sarchii baay'ee dhala keessaa turte jechuudhaati. Maal akka ta'e beektaa? Naan kana dhagahu. Mogoroon durumatti mul'ateera akka wanti kun itti muddaa dhufu jechuudha moo maal jechuudha jedhee yaade beektaa? Mogoroo guddaa kana ta'uu dhugaa. Siyaasa fi aartii. Amma siin aartiidhaan jijjiiramni amma biyya kana keessa jira jedhamu parsantii 90 aartiidhaan jijjiirama. Aartii feesbuukumaa fi maal kanas dabalatee too'i baay'inaan amma weelluudhaan jijjiirame ani yaadu akka koonti. Siyaasa fi aartii akkamitti ilaalta Mogoroon? Ani aartistiidha malee paartii miti. Aartiin paartii miti. Aartiin kam keessattuu mul'ata isaa qaba. Uummata keessatti. Waan hawaasa kootitti tole anan natti tola. Waan hawaasa kiyyatti hin tolle natti hin tolu. Akkasittan ilaalaan. Mul'anni keenya ayyaantummaa keenya ilaallaa. Ayyaantummaadha. Waan hawaasa kiyyatti tole. Hawaasni kiyya nagaan argannaan anis nagaan qaba. Hawaasni kiyya nagaa dhabnaan anis nagaan qabu. Akkasittan ilaalaan. Siyaasa abbaa siyaasatiif dhiinsa. Iddoo qaba. Gaheen kiyya bakka sii miti ani. Garuu jijjiirtanii yeroo sanatti? Jijjiirrata. Akkatti micciirree jijjiirratanuu. Madaa uummataati kaase. Madaa uummataati. Isii sana gadi baastan malee. Abaluu dhufu abaluu abu'uudhaan osoo hin taane. Hin taane. Madaa uummataa sana. Madaa uummataati. Rakkina keessa jirra. Rakkina keessa jirraadha. Hojii kan keessa hunda kaasnu hojii baay'ee ani argeera hojiiwwan kan hojii baay'ee qabda. Dhugaadha. Egaa 96 5 jalqabee amma ammaatti hojii baay'eedha kan jiru. Jorroo bira deemnu. Hin ta'a. Jorroo
Yoomi waggaa lama? 2016 keenyatti. Naannoo waggaa lama. Waggaa 3 deemna malee amma 2018 9 keessa. Fixannee 19 seenuuf deema. waggaa 3ti. Sirbaaf abjuu abbaa hiikkata. Namni akkuma tiiketti jorroo jechuun allaattii wayiitu jira. Allaattii joobira. Miidhagaa bareeda jira. Lafa gammoojjii keessa jiraata. Afoola sabaa kanaati. Jorroon laga uumaa baalli cirtee gasse nama arooressa bitte. Loloo gaafa kajeeltu qa. Arooressa jechuun shimala hin cabne. Shimala hin cabne. Shimala jabaadha. Ittiin ofirraa qolatta. Ittiin bobbaata. Ittiin tifkatta. Ittiin bakka gootaa oolta. Lafa gootatti ittiin deemta. Bareedinaafis. Bareedinaafis. Akkuma tuulamaatti tuulamni shimala isaatti amana. Shimala isaatti amana. Bareedinni isaatti shimala isaati. Qawwee koyaa ulee bineensuu nan nyaatu odoon ala bulee. Saniif sirba jorroo kana hojjechuullee baay'ee miira keessan qabu. Gajoo xila'uun carraa kanaan yaa galatoomu hojjettu malee naan jedhe. Hojjedhee ittiin milkaa'e. Baay'ee bareeda ture. Dhugaadha. Ani immoo jorroo kan hin beeku akka naani beekutti jorroo jechuun qotiyyoo bareedaa tokko. Qotiyyoo quufaa tokko jira miti. Qonna didee qotiyyoo biraa wajjin ani hin oolle ana malee hin jiru kan jedhu. Amma akkasitti ani fudhadhe ani jorroo sana. Ati immoo kallattii itti hojjettee hin qabda. Namni biraa immoo kan kallattii itti ilaalee hin qaba. Sirbi keenya bariyyoo shimala koyaa qarkaa gadi qabi gara harkaatti jette gootummaatti hin ibsachuudhaaf oola keenya. Akkuma abbaan itti gottote. Sirbaaf abjuu abbaatii gattatanas hin jedha sumarraa ka'ee tanani. Sirba tokko jaalalaaf sirbittee dirqamaan gottottee kana yoo jette yoo garantis gottotte akkuma abbaan gottotte tatana. Yaadachiisnuudhee jorroo. Inta. Hooka'oo laali jorroo bosona silee lisagoon. Qeerransa michanii laali jorroo bosona silee lisagoon. Boroboritaa laali jorroo bosona silee lisagoon. Gootarraan dheessanii laali jorroo bosona silee lisagoon. Hooka'oo. Ilaala. Baay'ee bareeda. Sirbi ka ayyaana keessattuu ijoolleen magaalaa keessatti guddatanii fi ijoolleen akkatti sirba san naannoo jorroo fi naannoo saniin jorroodhanii miti isaan tan beekan. Mataree. Amma mataree saniin dhiirris dubartiinis guddaanis xiqqaanis. Xiqqaanis akkasitti beekan. Namni afaan hin beekne mataree. Afaan kamiittuu nama kamiifuu hin qabama waan ta'eef jallisaniituma akkuma feenitti waan san ibsatu. Sirbi immoo waan uummataati. Sirban uummataati dhugaadha. Saban qabdu waan addunyaa jedhama waan taateef. Dhugaadha. Booji'uudha. Inni sirbi sun booji'ee nama hunda biraa akka gahu taasisudha. Isa guddaan. Inni guddaan isaa isa. Sirbi sun booji'uu danda'u qaba. Dhugaadha. Sirbi booji'ee taanaan mana kamuu seena. Hin seena dhuguma. Osoo hin jaalatiin si fudhata. Dhugaadha. Dirqamtee tooyi gara sanitti deemta. Dhugaadha. Yeroo amma argitee taanaan booleen suni dhugaadha. Hunda bira deemee ture. Hunda bira deeme. Hojiin akkasii immoo akkasii an uummataan naa ta'u hin gammadaatis. Boolees akkasumatti kan warri kun beeknes afaanis dhaggeeffachuudha maal loon jedhate yaa warri abooliya. Nu arrabsaa jira yaa warri aboole. Dhuguma. Jettee. Hojii tokko naa hojjettu nama lamatu si ilaala. Dhugaadha. Tokko ansi jaalatu si ilaala. Tokko immoo maal jedhee too'ee ergaa isaa baruudhaaf kan si ilaalu jira. Hojii akkasitti hojjechuun immoo kana gaa ergaan isaa namni adda baasuu hanga dadhabutti hojjechuudha. Sirbi sun hawwasaa gaabii ta'uu qaba. Sirbicha kana ofii isaati sirbicha san cinqee gara feettaa fudhatu. Guutummaatti sirbaatu nama bakka booji'uudha. Waan ta'eef sirbi sun boojinaan an dhaggeeffate. San waan ta'eef sirba cimaadha baay'ee sirbi warra boolee baay'ee. Gara siyaasatti isa fudhatee jira, gara seenatti isa fudhatee jira, gara jaalalatti isaan fudhatee jira. Akkasii gaa sirbi ta'uu kan qabu. Mogoroon isaan asis immoo ijoollodhaanas hojii tokkos hojjetteetta. Yeroodhaan kan nuuf kennita, nuyi sin dandamanna. Inuma dhaggeeffanna. Hojii silaa oolaaree. Sirna gadaatti bulla tokko jaarsummaa filachuu aadaa keenya hundu
Aannan keessummaa simachuu aannan keessummaa simachuu yaa soofaa shimala takka da'ee lafa si buusa mata takka da'ee lafa si buusa mata yaadamma koo maaloo qoricha ofii godhattee naafis godhi anis fuddeen Oromiyaatti gala. Sabni koo galaana maa soba soor ayyaantuun bullaa maa nutti moor sabni koo galaana maa soba soor ayyaantuun bullaa maa nutti moor hiiteen balleessaa falfala mortuu hiiteen balleessaa falfala mortuu saatti mortii dacheetti mortii gootatti mortii jabaatti mortii hayyuutti mortii gootatti mortii hiiteen balleessaa. Hiriyaa gantuu mannaa irra salaale. Shimala koo gaarii wayyaadha. Gaarii wayya shimalli obboleessa. Akkuma ittiin guddatte rasaasa ganaa tireeningii si barbaada. Shimala keenya immoo ittiin guddanne waan ta'eef obboleessa. Bareechiteetuma. Namni shimala sii kenne qixxee lubbuun sii kenneeti. Qixxee lubbuu sii kenneeti. Bilchina si barbaada. Artii amma lafaa kaatee dalayduufi. Artii si waamuufi. Atitti deemuun gargari. Artii si waame taanaan duruma ayyaana qabda. Ofiitti deemte taanaan ayyaana kee malee deemaa jirta. Saniif bilchinni inni barbaadu immoo ogeessota marii waanuma duratti tokkummaa siin jedhe san keessatti dibbeedhaan illee shaakaltii gahaa qabaachuu waasan sirriitti beekuu liqimsitee artii yoon dhaan taane bargalee qotuu daldaluus nan danda'a dirqama qabdu. Saniif waan hawaasa kana boonsu waan hawaasni kun sitti gammadu hojjette hawaasni galaanni kun waa baay'eedhaan argaa jirra. Waa baay'eedhaan. Saniif artiin sabichis galaana akkasaa barbaada. Galaana akkasaa tan dhangala'ee fi waa hundaanuu ceesisuu barbaada. San yoo ta'e gara fuulduraa. Mogoroon kan Jifaarimi. Dhugaadha. Gadi naa baatummaan an Oromoo taata. An uummata bal'aa kanaati. An uummata kanaa taata. An uummata kanaan naa taatu fakkeenyaa fi biyya kana keessatti sabaaf sablammoota baay'eetu jira. Dorgommii jira immoo. Dorgommii artiitu jira. Cimaa jechuudha isaayyuu. Wal bira si madaalu. Uummata san bakka buutee dorgommii sana mo'achuun dirqama. Mo'achuun anaaf saba bal'aa kana bakka bu'ee na boonsa. Bagantan saba kanaa ta'ee hin jiraan. Hojii gadi aanaan naa hojjetu moo akkasuma qaanofta gadi. Ittan qaana. Baay'ee. Atiin hojjetin namni biraa Oromiffaan namni hojjetu na argitu hunda keenyatu qaana. Yoo saba kana bakka bu'ee na hojjete ittan gammada. Yoo saba kana xiqqeesse anallee hojjenan xiqqaadha. Achi keessatti mul'adha waan ta'eef. Gaafiin qabu. Mogoroonni gara fuulduraa hoo egaa namni si eeggataa miti baay'inaan. Ifa. Dhuguma si yaada. Hojii akkamiitiin nu dhufa Mogoroonni namni akkanaa jedhee namni si yaada waan ta'eef. Ayyaana irreechatiif akkuma barame wal arguun keenyan oolu. Birraa. Birraa. Akkasuma birraa mana kee jalaa bubbisachaa dhufna. Amma birraatti eegganna. Amma birraatti. Gaheera Mogoroo. Gaheera birraani. Asumaan amma dhaloota baay'eetu jira. Guyyaa dhiyoo keessatti kilippiin illee samoonuma kana waraabame singitan taamiruudhaaf namattanii walitti deebina. Singitan amma hojjetaa jira? Saniif dhaloota xixiqqaas jabeessuun keenya dirqama keenya waan ta'eef dhaloota lafaa dhufu. Gadaan keenya 2008. Gadaa finnee miti. Akkuma gadaa sun jirutti ta'ee immoo dhaloota jabeessaa nus birraatti immoo wal agarraa. Wal jabeessuu kana biratti Mogoroon nama tamtu iddoo baay'eettis wal argina waan ta'eef ijoollee baay'ee ijoollee gara aartiitti seenan kana cinaa bakka baay'eettis hin arga. Bakka baay'eettis wal argannee maddii akka dhaabbattus nan beeka. Namoonni aartiin jenneerra miti an uummataati an calaqqee saba kanaati jenneerra isaan maddii dhaabbachuun namoota akka kiyya anuma weelluu baasuu barbaade Mogoroon cinaa dhaabbate. Ana bakka buufattee deemtaa jechuudha. Ani immoo bakka biraa buufadhee deema waan ta'eef namoota akkasii wal deeggaruu irratti duratti illee amma ta'e kakkaasneerra. Maal jettaame? Ani baay'een itti gammada. Wanni nama deeggaruu caalaa si gammachiisu hin jiru. Ofii kiyya nyaadheen bulaa caalaa nama deeggarte itti gammadda. Sabni bal'aan kun deeggaritti ani immoo maal lafan bukkee dhaabbachuu dadhabaan. Sabnuun hin nuffine. Sabni bal'aan kun artii kiyya naa ceesisi galmaan naa gahi hojjedhu jedheetti. Irraafee miti asii godhu. Sabni bal'aan nu nuffine nu maaliif wal nuffina? Wal deeggaruun aadaa keenya.
wal deeggaruun artiin immoo deeggarsa barbaada. Namni kamuu deeggarsa barbaada. Ormi kanaan nu caala. Muuziqaan ormaa ceetan jennu kanaani. Nus immoo keenya sanarratti ciccinee ijoollee bu'uura ta'an baasuun dirqama keenya waan ta'eef mul'ata qabna. Mogoroon tan Jifaar miti ree? Jifaar lubbuudha yoo jiraachuu baate ani jiraadha. Borummoo mogoroota fakkaatu jiraachuudhaaf anillee deeggarsa keessan turarraa eegama. Nama bakka buusuu qabna. Sadiif artiin tan walootii an jennu gaafa san ta'a. Waan qabnu waliin qabna. An dhabnes waliin dhabne. Waan dhabne sanis waliin utubuu qabna malee tokko tokko tuffatee tokko tokko caaluudhaan miti. Istiidiyoon kee kun anaaf kan kiyya. An uummataati. Uummata kana bakka buutee jirta. Kana eenyutu dhufee jabeessuu qaba ree? Ati na gaafattee miti ani si gaafadhee dhufuun qaba sila. Ani waan kiyya kun kan kiyya. Buluu istiidiyoon tan kiyya. Waan ta'eef kanatu guddaadhaan. Afaan hin beekne ganaa dhaqee achitti wajjin dhibbachuurra si faana afaan beeku nan haasa'aa jira. Afaan hin beekne saniin gaafan dubbadhu anuuf gaafachaa haasa'a. Afaan sanitti intini jechuu odoon ta'in kan kiyya kanatu kan kiyyaani. An kiyya kun kanatu guddaadha. Saba bal'aadha nutu guddaadha. Ishiin xiqqoodha bara. Keenyumaan keenya nyaatteti. Hattuu akkuma duratti siin jedhe sana. Saniin carraa argattee nu caalte. Carraa argattee nu caalte. Carraan isaan argatanii nu caalan immoo carraa nutu kenneef. Adormaa san dibbee dhoofne jabeessinaa keenyan xiqqeessina. Anaa kanatu guddaadha. Galatoomi. Dhugaa baay'ee galatoomi. Namootuma akkasiitu jechuun akkuma isin jedhe an akkasii jijjiira nama muddataa afaan kanaaf siif kaase gaafa eebba sagantaa keetii qubeella godhatte. Gaafas godhatte. Dhugaadha. Amma jireenyi kee akkam ture? Jireenya gaarii keessan jira. Abbaa lamaan naniiti. Jireenya gaarii keessan jira. Suni kaa koonsartii kiyya irratti nan qubeellaa godhadhe. Anaaf namni biraa diinee gaa'ela naa deggasuuf ture. Ani immoo nan dide. Maaliif gaa'ela san noon deggafadhe mogoroon qabaan nan deggafate jedha malee namni jireenya nan keessa jiru anaaf yeroo sanitti waaqa beeka. Saniif didee koonsartuma dalagadhee achuma irratti qubeellaa godhadhee har'a abbaa manaatilleedha. Gaafasuma gad dhaabbate buurri. Buura nu barbaachisanuuf. Buura yoo gad dhaabbatte tanan dafeetillee har'a si bira ga'uu danda'u hundi na ideen qabaanne dhufu yookaan tiraaspoortii na argitaa isin jedha. Namni baay'een akkasii. Yookaan immoo kottu na fuudhi isin jedha. Har'a guyyaa sanbataatilleedha dalagaallee qaba. Amma immoo booda gara dalagaa kiyyaatti. Waan arganne tuffachuu dhiisuudhaan hojii hojjechuudha. Hojii hojjenne eenyumaa oli. Nuu saba bal'aa, saba Afrikaa, saba addunyaati. Nuu saba guddaadha. Sirna gadaadhaan bulu nuyi. Sirna calaqqee hunda qabu nu warra mul'ata qabu. Nu warra nutti biifee eebbifame nu ofiif wal nyaanna malee. Nu warra eebban guddate nuyi. Hotti fayyadama. Itti fayyadama immoo hin dandeenya ammas. Itti fayyadama ammas hin barsiisne. Anna cinaa jiru nama na cinaa jiru kana lakki qabadhu. Atis gahee qabda as keessatti. Shoorri miidiyaa immoo guddaadha. Miidiyaan qajeeltuu walitti muudha. Mogoroon dogongora qaba taanaan mogoroon dogongora qabda. Dhaloota na cuucataan dhaloota cuucaa jirta gadhiisi. Natti muu qabda. Nu wal komachuurraa ifa taanee yoo hojjenne wanni mul'anneef hin jiru. Itti fayyadama keenyas hin barbaada. Hin barbaada. Ati koonsartii san gooteedhaa fi jijjiiramte jechuu miti. Saba bal'aa kanarraa dhaladhee akkamittan akkana jedhaan. Saba miliyoona 60 bira. Miliyoona 60 qaba ammas gadi ba'ee. Nu godhaa toolas immoo. Akkatti nurratti dhangalaasaa oola hammaaree. Waan hojjettu san isin jedhee bare itti fayyadama keetii fi waan hojjettu. Sabichi si kennee yoo sabicha boonsite. Boru si kennuudhaaf si barbaada. Si kennee yoo saba xinneessite borus immoo si xiqqeessannu. Teessoo kana kan kabajuu an qabu ana. Uummanni fuudhee asirratti teechisee handaara keessan taa'oo jette salphaadha inni. Boollatti si galcha. Saniif ilaallachuun kee dirqama keeti. Har'uma immoo na argaan borna dhoskaa ta'a. Dhaamsa kanan dhaamsa fadha. Osoon kana dhaamsa jettee keessa keetti waan yaaddu tokko hin jiraata. Osoon kana jedhee waan jettu. Carraa kanaan hiriyoota koo Oromoo hundi barri kun bara gaarii akka nu ta'uun hawwa. Tanan
qabu kanumaan. Moor immoo akka guyyaa bal'inaan immoo walitti deebinu abdiin qaba waan ta'eef ammanuma hanqabnu irraa dubbanne bal'inaan immoo hojii gaarii qabadhee hojii milkaa'inaan dhufee walitti deebina. Hayyee daawwattoota keenya sagantaan keenya weellisaa Mogoroo Jifaar wajjin goone kana fakkaata. Yeroo biraa keessumaa biraa waliin hanga walitti deebinutti nagaan tura. Isaan dura garuu sagantaan kun yoo isinitti tole laayikii akkasumas immoo namoota biraa akka ga'uuf sheerii yaada qabdan immoo koomentii irra nuuf kaa'uun hin irraanfatinaa yookiin hin dagatinaa. Namoonni sabskiraayib osoo hin godhin nu ilaalaa jirtan nu daawwachaa jirtan immoo sabskiraayib nuuf godhaa nuuf jajjabina nuuf ta'a waan ta'eef yeroo biraa keessumaa biraa waliin walitti deebina irraa barattan itti bohaartan jennee abdii godhanna. Namoota immoo gara istiidiyoo keessanitti nuuf waamaa nu harkaa badeera ijaa fi gurra uummataa irra badeera nama jettanoo jiraate kallattumaan duwwaa 91273 heeloo jettan fuul istiidiyoon sin jalaa qabee heeloo isiniin jedha. Kanaaf nuuf bilbilaa namoota isin barbaadan iyyaafannee barbaannee gara keessanitti geenya. Isinis immoo nu jajjabeessuu keessan hin dagatina. Yeroo biraa keessumaa biraa waliin walitti deebina. Hangasitti nagaan nu tura.